Faranjoon buzeedhaanii Ruuttaanii viidiyoo waraabuun ishee badii tokkollee hin qabu. Ruuttatti akkana jettee dubbatta jedhee tasumallee yaadeen beeku jennaani dhugaa moo jetteen. Kun maal jechuudha? Wanna meeqa keessaan taasee wanta meeqa keessaan gorsee na kaaddee maaliif barbaachise? Ani kana hunda lafa onkoo kanaan naa deebi'a ture. Oolumaan kiyya kana ture. Ani Abrishiin ulee qofa malee wanti isaan goone tokkollee hin jiru. Hanga har'aatti sa'aatii ulfaatirraa kaatee kan dararamte jedhee ishee cinaan ture. Har'a garuu mootu wanta badaa waan hojjetteef mootu yeroon tana dura ishee cinaa dhaabadhe waan gaarii wanta badaa waan irratti hin arginiifi sa'aatiin badaa irratti argin mootu ishee cinaa dhaabachuu hin danda'u. Balleessite yoo ta'e balleessiteen jedhaani. Jettee balaa buuste jechuudha. Buzeen jechuudha. Annaa nagaa isiniif haa ta'u anis jira galata waaqayyoo nagaan na bira jiraatu isin bira isaa jiraatu. Annaa viidiyoo kanaa laayikii sabiskiraayib sheerii godhaan isiniin jedha. Annaa akkuma argitan faranjuun dhufee jira jechuudha. Annaa faranjuun wanti Ruuttaan goote nan dabbarre. Maaliif jennaan garuu wanti isheen godhuu ishee kanatti na dabbare tokko Abrahaamii fedha isaatii miti. Kan gara manaatti deebi'aa jiru fedha isaanii miti. Osoo fedha isaa ta'e garuu hedduu dasneedha ture. Hedduun itti gammada ture walitti deebi'uu isaaniitiif. Amma fedha isaa malee gara manaa deebi'ee boru deemuun isaa hin oolu. Boru Hermeellaa bira dhaquun isaa hin oolu waan ta'eef hiika maalii qaba? Buzeen illee kaleessa waan jette argitanii jirtu. Ruuttatti immoo hagana hin dubbatti jedhee yaadee hin beeku. Dubbachuus dandeessi garuu obboleessa waan ta'eef garuu hin dubbatti jedhee yaadee hin beeku jedhee jechuudha. Innaa buzeen nan dhufa naan jette kanaafuu moo'itu maal akkanaan jettu hin beeku. Takkaa kana dastaa kaleessa fide saniif ta'uu danda'a. Takkaa immoo waa'ee Abrishaan taasisuu dandeessi. Hin beeku garuu hundaafuu nan dhufa naan jette jedhee jechuudha. Ni kaleessa kanan dastaa fidee fi dastaan Ruuttaa baay'ee jaallata baay'ee kabajaa. Bakka Abrishiin fedha isheen qabu kan immoo ishee jaalachaa hin jiru ishee wajjin jiraachuu fedha hin qabu waan ta'eef nama isheen jaalanne duuba maa deemti jedheeni kanan dastaa fide. Garuu immoo isheen haala isheen dastaa ofirraa gaggeessiteen argitanii jirtu. Kana irra deebi'ee isiniif himuun hin barbaachisu. Innaan immoo dastaa waliin taatee baay'ee ishee kabaja namoota hundarraa ugurte oduu dastaa waliin taatee natti tola ture garuu isheen eeyyamamtuu miti akkasittiin kadhatee ni diddee jedhe. Sanirraa kan hafe immoo buzeen ni dhufti jedhee akkasuma buzeen dhufnaanii nagaa wal gaafatanii boodatti wantoonni kalee uumaman sirriidha jettee yaaddee jedhe. Jechuun maaltu uumame jennaan Ruuttatti akkas jettee yaadeen beeku. Wantoota ati jetteef baay'ee na dabbareenaan dhugaa moo jette. Akkasii jette. Ani akkas naan jechuun qabdu tureeyyuu. Atu akkas naan jechuun qabdu tureeyyuu. Ani Ruuttaa cinaa wantoota meeqaniin ishee cinaa dhaabachaa ture. Garuu immoo akkanaan ishee cinaa dhaabadhetti naaf hin oolle. Waanan ishee cinaa dhaabadheef naaf hin oolle. Wantoota meeqan jedheeni. Yoo dhugumaan Abrishitti deebi'uu barbaadde dhugumaan jaalalaan isa waliin jiraachuu barbaadde wantoota barbaaddu hunda si cinaan jira jedhee wantoota meeqan ishee gorse. Ishee naan jettee garuu moo'itu akka Daanii wajjin waan tokko dalagaa hin jirreetti natti haasofte. Garuu har'a ofii lafeetitti bahu. Kuni xiqqeenyummaadha. Kun immoo kabaja maatiiti. Kabaja maatii bira geesse. Ishi maal jechuudha kun jette. Wanni ishiin godhaa jirtu kun waan gaarii dhalaa boru waanuma dubbiuma dhala. Abrishii boru wantoota ishiin goote kanarraa ka'ee osoo waan tokko godhee gaafsanuu itti gaafatamummaa eenyutu fudhata maal jechuudha. Maatiin lamaan gidduutti jarri kun maatii lamatu isaan gidduu jira. Maatiin lamaan isaan gidduutti miidhamaadha. Maaliif barbaachise? Abrishis balleessa yoo ta'e ani Abrishitti lekkeen hima. Obboleessa kiyya jedhee
wanti adaba irra qabu hin jiru jette jechuudha. Dhugaa dubbachuuf Buzeen baay'ee Ruuttaa jaalatti. Baay'ee Ruuttaa kabajji, iddoo guddaa qabdii fi hanga har'aatitti badooma takka afaan isheetii bahee hin beeku. Akka obboleettiitti ilaalti, maaliif miidhamti jetti. Garuummoo Ruuttaan haala saniin hin deemneef jechuudha. Gaafa nama tokko nama jaalattu, nama kabajju, nama amantu tokko bakka sanitti arguu baatte sitti dhagahama. Itti dhagahamuu mala jechuudha Buzee. Inna obboleessa kiyyaa bari akkamittiin abbaa manaa ishee kaleessa hammattee wajjin rafte, kaleessa jaalattee ilma walirraa argatan akkamitti faayilii isaa dabarsitee namaa kenniti, akkamitti daa'imnitti argisiisti, kenniti dabarsitee, akkamitti harmeellatti agarsiistinna kan dursa isatu akkas jedheen jechuudha faranjuuni. Barisheedhaaf noormaaliidha faayilii fuutus jennaan akkamitti isheedhaaf noormaalii ta'u akkamitti namatti agarsiisti jette. Innaa wanta ta'uun hin argina maarree haa gadhiifamu. Noormaaliidha kun kan miidiyaarra deemaa oolu. Wanti namaan addas hin jiru kun immoo ituu wanta baratameedha kan miidiyaarra ooludha. Kanaafuu haa gadhiistu jette. Akka obboleessatti akka obboleetti koo jettaa miti akka obboleessa ta'eefiti gorsi wanta kanarraa. Kun isheen baasu karaan taan irra jirti. Karaa nama baasu abbaatu adda laallata jetteeni. Ani akka dubartiitti sa'aatii ulfaatarraa kaastee akka dubartiitti ishii cinaa ture. Ni miidhamtii dubartiin tuni. Wantoota baay'ee dabarsiteetti akka nama tokkotti wantoota baay'ee dabarsiteetti jedheen hanga har'aatitti ishii cinaan ture. Maaliif barbaachisee na kaaduun jette. Hinde obboleessa kootii bari. Warroonni zuura jirtan ammallee taananii atis harka keessaa qabda jedhee yaada. Warroonni zuura jirtan adabadhaa taa'e. Na dabanneen ta'eenyoo ta'u wantoota dhufu walumaan laallatte. Maaliif dhiirri tokko kabaja barbaada dubartii takkarraa. Abbaa manaa tokkorraa kabaja barbaada. Hanga kana hunda kabajni isaa tuttuqamee akkamittiin na waliin jiraata boruu kiyya naaf ta'a jettee akkamittiin eegdi. Hinde odoo si taatee akkam gootette. Odoo si taatee akkam goota. Haadha manaa kootii bultii kootii jettee nama haadha daa'ima kootiiti jettee nama amantu tokko gaafa akkanatti taasisu akkam gootette. Ofumarraa kaasee ilaali. Immoo miira dhiirummaa ofirraa beekuu dandeessa. Dhiirri tokko kabaja barbaada. Ani haadha manaa ta'ee abbaa manaa koo yoo waa badooma isaa namatti haasa'e isa osoo hin taane anatu tawaarradeetti. Anatu salphateetti. Dhugaa rabbii dhuguma itti bar. Annaa viidiyoon isaan hojjetan akkana fakkaata jechuudha. Kanaafuu nama muddama itti isheen biraa dabarte jechuudha. Annaa laayikii, sabskiraayib, sheerii naaf godha. Baay'ee.